Oromoon galaana hawaasa wabbichuu seete. Oromoon galaana hawaasa wabbichuu seete. Sabni koo Hordoftoota boonii sanyii Oromoo nagaa qabdanii nagaa kooti har'a jechuudha akkaataa waayifaa haappii barbaadne irraa cufnee aappii barbaadne bannee immoo fayyadamnu isinitti agarsiisa amma dhuma na waliin tura. Aappii barbaadne irraa jechuudha waayifaa cufnee yeroo barbaadnetti immoo bannee irra seenuu ni dandeenya. Warroota hin beeknedhaa fi warri beektan beektu silattu sini warra hin beekne barsiiftu. Warra hin beeknedhaa fi namni beekus ni jira namni hin beeknes ni jira. Kanaaf kana qabadhee isinii dhufee agadhuma na waliin tura. Fakkeenyaaf iimoo jechuudha irra caalaa iimoo otoo nuti waa tokko ilaallu yookiin feesbuukii ilaallu yookiin miseenjarii ilaallu namoonni nurra dawwalanii yookiin guruuppii nurra dawwalanii nu rakkisu. Kanammoo jechuudha haala gabaabaadhaan yeroo barbaannetti iimoo seennee fayyadamnee yeroo irraa baan immoo iimoo keenya irraa daataa balleessinee baanee bakka isa caala namni nurra dawwalu yoo nurra dawwalanis iimoo keessa nun galchu yoo nutti barreessanis iimoo keessa nun galchu amma nuti dhannee iimoo bannutti jechuudha. Maaliif waayifaa irraa balleessinee jirra waan ta'eef jechuudha. Kanaaf iimoo qofa miti miseenjarii feesbuuk illee waan barbaanne waatsaappii instagiraamii bootemii illee waayifaa irraa balleessinee jechuudha. Daataa irraa balleessinee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Yeroo barbaannetti keessa seenne yeroo barbaannetti immoo dhiisuu ni dandeenya. Kanaaf mee isinitti agarsiisaa amma jechuudha akka isinii galutti kuni iimoo laman qaba kun iimoo orjinaanaa kun immoo iimoo isa tokko jechuudha. Mee isa kanaan kanatti barreessee isin agarsiisa. Cufee ka'ees immoo waayifaa irraa balleessee daataa irraa balleessee isinitti agarsiisa. Agadhuma na waliin tura. Warri haaraa dhuftan subscribe godha video ko like godha maaliif like naan gootanii ogaa like naa gootan videoon ko akka nama bira naa qaqqabu naa godha kanaaf video ko like godha isinin jedha wanti isinitti irratu hin jiru kana isinin jedha agadhuma na waliin tura. Mee iimoon kun lamaanuu kiyyuma kanaan keessa seenee asitti xaafaa hin agartu amma hamma jechuudha akka erguu fi boodammoo akka ennaanan waayifaa irraa balleesse akka inni erguu dhiisu argitu. Okay, iimoo kuni kiyya mee ittiin ergaa shaangullitiin itti ergaa as keessaa onnee ishii kanan loobee tanaan itti ergaa ammas ittiin ergaa kunoo jechuudha. Kunoo mataa irratti deemee jira jechuudha. Iimoo isa tokko bira deemee jira jechuudha. Kunoo itti ergeen jira. Okay, amma keessa seennee ilaalla. Iddoo kana irratti dhufee jira jechuudha. Kunoo iddoo kana irratti dhufee jira iimoon kun kan kiyya. Asirratti kunoo inni nama shaangullitiitti erge sun dhufee jira jechuudha as gubbaarratti. Kana amma argitanii jirtu mee daataa irraa cufee ilaala. Isa kana irraa cufeen isa kanaan immoo itti barreesse ilaala. Isa kana irraa daataan balleessa. Okay, daataa irraa cufuuf jechuudha seetingii keessa seennee irraa balleessina. Erga seetingii keessa seennee kuna jechuudha iddoo haappis kan jedhu kanarra bakkeen qubaan itti tuqi kanarra tuqna. Erga achirra tuqne as keessatti aappii danuu jira jechuudha kan moobaayilii keenyarra jiru as keessatti ni ba'a jechuudha. As keessa kan barbaanne irratti waayifaa daataa cufnee aappii barbaanne kan biraa fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Mee iimoo ammaa sanirraan balleesse sin agarsiisa. Kunoo iimoo irra tuqnaa jechuudha bakka kanatti iimoo irra tuqaa. Erga iimoo irra tuqnee kunoo jechuudha iddoon qubaanitti tuqqe kanatti jechuudha mallattoo isinitti agarsiisu kana stopped kan jedhu kanarra jechuudha stopped kan jedhu kanarra stop kan jedhu kanarra achirra yeroo tokko tuqnaa jechuudha. Amma iddoon kuni ennaa tuqnee kane amma xiqqoo hin gurraachaa yeroon tuqee ka'e immoo hin daalacha. Waayifaa irraa balleessuuf jechuudha amma daataa irraa balleessuuf iimoo irra. Okay, amma irra tuqee sin agarsiisa duuba sanaa kadeebi. Amma irraan tuqaa ilaaltu jechuudha. Erga akkana tuqnee okay jennaani kunoo amma daalachaa'ee jira jechuudha. Amma iimoon koo hin hojjetu jechuudha. Namni soo narra dawwalee narratti waamu jechuudha.
Kanaaf mee isinitti agarsiisaa iimoo isa kanaanin jechuudha. Iimoo isa kana cufeen jira. Waayifaa kanarra daataa isa kanarra balleesseen jira. Isa kanaan immoo itti barreessee isin agarsiisaa akka dhaquuf. Yoo kana keessa daataa irraa cufnee kana keessa yoo seenne in hojjeta. Daataa balleessinee kaanee as keessa seennu jechuudha. Yoo feene immoo keessa seennaa irraa balleessinee kaanee garuu irraa turuuf as keessa seennu jechuudha. As keessa seenne isinitti agarsiisaa. Sinii gala jedhee yaada. Sinii gala miti? Okay, mee ishii kana itti ergee ilaala. Ishii kana sitteen ergaa. Sadiitti erge kunoo. Akkuma argitan raayitii takkitti qofa fideen dhaqne jechuudha laal. Hin deemne miseenjeriin kun bira hin geenye maaliif waayifaa irraa balleesseen jira, daataa irraa balleesseen jira waan ta'eef inni duratti erge immoo kunoo raayitii qaba jechuudha. Raayitii lama qaba. Haala kanaan oon irratti dawwales yeroon irratti dawwalu jechuudha. Oon irratti dawwalallee iyyamu. Yaamuyyuu immoo riigingin jedhu. Online irra jiru waan ta'eef jechuudha. Kanadha otoon immoo dhaqee isa kana gadi tuqee iimoo kana banee inni nama itti barreesse sun as keessaa in dhufa bakka kanaa jechuudha. Bannaan bakka waayifaa irraa cufnee bannaan in dhufa in banamaa jechuudha. In dhufa miseenjeriin garuu nuti immoo yeroo barbaannetti dhaqnee iimoo fayyadamnee yeroo keessa baane daataa balleessinee onlaayinii irraa daataa irraa cufnee onlaayinii fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kana qofa miti aappii barbaanne irraa daataa balleessinee onlaayinii irraa bannee taa'uu ni dandeenya. Kan barbaanne fayyadamnee kan barbaanne cufnee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Okay, amma isa kana itti barreessan ture miti isa kana keessa seenee sin agarsiisa. Amma onatti hin dhufne miseenjerii sun keessa seenee amma immoo. Amman dhufa laala. Kunoo iddoo kanatti kunoo dhufaara. Iddoo kanatti afur ta'ee naa seenee jira jechuudha. Kunoo amma aanan hin dawwales amma dhufe kunoo as gubbaarra. Kunoo haala kanaanii amma kunoo naa seenee jira jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf warra iimoo irratti guruupiin nu rakkisu dawwalanii onlaayinii nu gashan otoo nuti galuuf fedhiin qabiin hin qabaatin jechuudha. Onlaayinii irra dawwalanii nu seessisu jechuudha. Kanaaf yeroo barbaanne seennee fayyadamnee nama dubbisuu barbaanne wajjin haasofnee yeroo barbaanne immoo jechuudha. Daataa keenya cufannee keessa baana sana booda namni onlaayinii irratti nun argu oo dawwalanis onlaayinii irra nun galchanii jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamuu dandeessu. Iimoo qofa miti waa barbaadan jechuudha. Anamma iimoo qofa isinitti agarsiise isin immoo tokkicha kana yoon hojjedhe isin immoo kan barbaadan cufachuu dandeechuuf isinitti agarsiise malee aappii barbaaderraa daataa balleessitanii fayyadamuu dandeessu malee tokkicha iimoo kana qofa miti. Miseenjerii irraas balleessitanii feesbuuk irraas balleessitanii taa'uu dandeessu kan biraa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamaa keessumaa ijoollee baay'een na gaafata iimoo irraa akkamitti namni iimoo nu seessisa iimoo irratti dawwalanii nu seessisu akkamitti nuuf hojjedhu iimoo irratti dawwalanii nu seessisu kana akkamittiin ofirraa cufna warra jettanii furmaanni isaa daataa yeroo seentan fayyadamtanii yeroo irraa baatan immoo haala kanaan daataa keessan cuftanii irraa baatanii akka namni isin argine gochuudha. Kana fakkaataa isiniin jedha barnoonni yoo isinitti tole laayinaaf godhaa galatoomaa turtii gaarii qabaadha.